Nagaa fi araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Obboloota koo Asnaa, hordoftoota Asnaa YouTube kan taatan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Galata Waaqayyoo innadhaan nu ga'uu jaallate, maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Har'a seenaa haadhota keenyaa isinitti hima jechuudha. Akkaataa isaan itti nu guddisan, dhaba keessattis, argachuu keessattis, qabeenya keessattis, yeroo gaa'ela isaanii faanallee walii galuu dadhabanillee, akkaataa isaan waagaa itti kaffalanii baay'ee nu guddisan hanga danda'e keessaa isinitti agarsiisu nan yaala jechuudha. Hanga dhumaa hordofaa. Warra walii galtee qabuu fi warra walii galtee hin qabne jechuudha. Inni walii galtee hin qabne amma itti miidhamu. Inni walii galtee qabu immoo haala seeraan, haala gaariidhaan ilmoo isaa akkaataa itti guddifatu jechuudha. Hanga dandeettii kootii isinitti agarsiisu nan yaala. Hanga dhumaatti na hordofaa isiniin jedha. Amma yoomittan yoo waa tokkotti madde nan dhaga'u, dhimma keetii jedha. Jaallattee dhufte naan jedha. Wayne, otoon kaleessa maatii kootiif ajajame ture. Otoon kaleessa maatii kootiif innaa hin rakkatta naan jedhan isin hin gashu jedheetan ajaja maatii koo fudhachuu didee maatii koo duuba itti dhufe. Isa bichaa filadhee dhufe. Har'a garuu akkaataan itti keessaa bahu dhabeera. Akkaataan irraatti yoon adda bahe ilmoo koo kana ala ilaalti. Ilmoon koo kun akka abbaan biddeenaa ishee guddisu hin barbaadu ani. Tasumayyuu hin barbaadu. Maalumaan godha? Ilmoo koo kanaa jecha waagaa baay'ee kanfale. Ilmoo koo jecha jireenya koo duriitii gadi ta'e. Kuni ta'uun koo ajaja maatii kootii dhaga'uu dhiisuudha. Isa bichaa filadhee maatii koo isin hin galchu jedhee addarraa bahuudha. Yoonaa kaase silkii. Waanuma naannanii illee bituuf hin qabu. Namni nyaatu malee hoosisuu hin danda'u. Hin dawwalaaf, mee yoona yalaa kaase. Irratti cufata. Yaa Waaqayyo, naa kennite, ilmoo lubbuu guutuu naa kennite, garuu ati immoo ajaja naa baasi. Situ beeka. Ilmoo koo ala hin ilaalchisiin. Yaa Waaqayyo, jechi biraa hin qabu. Kanan kaleessa si miidheef ati dhiifama naa godhi. Garaa haadha koo natti gadde ta'a. Garaa abbaa koo natti gaddeera. Garaa maatii koo natti gadde ta'a. Kaleessa si filadheen maatii koo irraa adda bahe, sin galchu jedhee ta'a. Sin hin galchu jedheen isa bichaa filadhe. Har'a garuu na gatee deema. Har'a garuu ilmoon irratti gatee deema. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ati obsa naa kenna akkan ilmoo kootiif nagaa kennate. Ati hundayyuu beekta, yaa Rabbi. Harka kee bichaan eeggadhan. Gaaf tokko sirratti naa darbiti. Hin gaddu. Sirratti naa darbuu danda'a. Sana irratti itti dhiphadhe kan borummoo sumarratti naa darbuu dandeessi. Har'a garuu si gatee eessayyuu hin deemu. Siisee eessayyuu hin deemu, yaa dhala koo. Eessayyuu deemuu hin danda'u. Sirraa adda bahuu hin danda'u, yaa dhala koo. Eessayyuu deemuu hin danda'u. Kan naa kennes Waaqa. Kan si guddisus Waaqa. Abdiin qaba. Homaa miti, hin darba. Garuu dhaamsa tokko isiniifan qaba. Nam tokko filattanii maatii keessan irraa adda ba'uun kun bu'aa hin qaba jedhee hin yaaduun. Dhaga'aa ajaja maatii keessanii, dhaga'aa jecha maatii keessanii. Maatii keessan irraa adda ba'uun, nama tokko filattanii jaalachuun gaarii ta'e, maatii keessaniin isin hin galchu hin jedhinaa. Fudhadhaa gorsa maatii keessanii, fudhadhaa gorsa maatii keessanii, fudhadhaa, isin fayyada. Dhaamsa kana isinii qaba.